ولي في ولي مرماري فالمي بيك براري ولي في ولو مرماري فالمي سبك إنا تادسا برو تادسا برون كولونيل لولتو ورانا إمباير إثيوبيا في سبونا في قبصا مرقى أورموتي تادسا جلق أبرت لنسا توكما إثيوبيا كان تريوتو يرو بودا غرو بركو أساقن جاتم من كيس غرق أبسا مرقى في والكتوما أورموتي جيجيران kanarraa ka'uun mootummaa fonqolchuuf yaalaa kan ture yoo ta'u boodarra immoo karaa waraanaan mootummaa kuffisuuf yaalaa ture. Qabsoo kana keessatti mootummaa dargiitiin qabamee ajjeefame. Taaddasaan akka abbaa sabboonummaa Oromootti ilaalama. Jireenya ijoollummaa isaa kaasee Taaddasaan bara Haayila Sillaasee keessaa Impaayera Itoophiyaa keessatti kutaa bulchiisa Shawaa keessatti kan argamtu Salaalitti dhalate. Abbaan isaa obbo Birruun waraana Xaaliyaanii irratti suumii gaaziitiin yookiin poison gas. Haati isaanii immoo gadda kanarraa ka'uun ji'a 3 booda du'an. Loltuu ta'uusaa erga warri isaa dhumanii booda Taaddasaan wasiila isaa beekaatti kan miseensa arbanyoochii riphxee loltoota Xaaliyaanii lolan turetti dabalate. Boodarras qabamee hidhaan umurii guutuu fi hojiin humnaa itti murtaa'ee Muqaadishoo Somaaliyaatti dhabe. Amma Biriitish bara 1940 Muqaadishoo qabattee bilisa ba'utti achi ture. Taaddasaanis erga hiikamee booda leenjii waraanaa Keeniyaa deemee fudhatee bara 1941tti Itoophiyaatti deebi'e. Achi gara sadarkaa liwutenaaniitti ol guddate. Achi keessatti akka barsiisaatti yeroo dheeraadhaaf tajaajilaa ture. Bara 1954tti Taaddasaan gara liwutenaanti koloneelitti guddate. Waraanarraas gara humna poolisiitti jijjiiran. Humna poolisii akka ammayyoomsuufis dirqamni itti kennan. Dura ta'aa Faxinoo Daraash Rapid Force ta'ee muudame. Fonqolcha mootummaa bara 1960 fashaleessuu keessatti ga'ee guddaa taphatee amanamummaa Haayila Sillaaseef qabu agarsiise. Yeroodhuma dura ta'aa Faxinoo Daraash ture kanatti namni Afrikaa kibbaa sirna apartaayidii qabsa'aa ture Neelsan Maandeellaa leenjise. Shugguxii Li'is Leef jedhamtu kan Maandeellaadhaa kennes isa ture. Taaddasaa Birruu bara 1953tti gara Birgaadeer Jeneraalitti ol guddate. Yeroo kana dura ta'aa Faxinoo Daraash itti aanaa Koomishiinarii humna poolisii biyyaalessaa ajajaa waraanaa naannoo fi dura ta'aa duula dubbisuu fi barreessuu biyyaalessaa ture. Waldaa Maccaa Tuulamaa keessatti Taaddasaa Birruu jalqaba sochii sabboonummaa Oromoo hin balaaleffata ture. Erga muummicha ministeeraa Akililuu Habtewaldii wajjin haasa'ee booda Taaddasaan ni jijjiirame. Akka dura ta'aa duulaa dubbisuu fi barreessuu biyyaalessaatti Taaddasaan Akililuu Habtewaldii wajjin walga'ii taa'ee Akililuunis Taaddasaan Oromoo ta'uusaa waan hin beekneef Oromoo akka baratu gochuunii fi Oromoo loltuutti qacaruun gaarii akka hin taanetti hime. Jechi kun Taaddasaan yaada isaa akka jijjiiruu fi waxabajjii 1964tti miseensa waldaa walgargaarsaa Maccaa Tuulamaa akka ta'u godhe. Beekamtummaan Taaddasaa Birruu fudhatamni waldaa walgargaarsaa Maccaa Tuulamaa akka dabalu godhe. Dabalataanis dandeettiin gaggeessummaan isaa dhaaba kana gara dhaaba mirga Oromoottis qabsaa'utti jijjiire. Karaa dhaaba kanaas Taaddasaan Oromoon akka baratuu fi akka of danda'u barsiisaa ture. Fakkeenyummaa Taaddasaa fudhachuun mootonni loltuu baay'een uummatni siivilii, namoonni baratan, namoonni biizinasii fi gaggeessitoonni amantii waldaa Maccaa Tuulamaatti makaman. Namoonni kun baay'een isaanii Oromoo ta'uu isaanii dhoksanii kan turan yoo ta'u, tummaadhaan mormuu isaa Taaddasaa Birruu waldaa walgargaarsaa Maccaa Tuulamaatti galuun isaa fudhatama dhaabichaa dabale.
kun immoo Haayile Sillaasee fi qondaaltota isaa aarse. Keessumaayyuu muummichi ministeeraa Akiliiluu Haabtawald Taaddasaa akka masaanutti ilaaluu jalqabe. Akiliiluun dhuka'aa boombii Finfinneetti ga'ee fi fincila Oromoonni Baalee kaasan sababa godhatee waldaa walgargaarsaa Maccaa fi Tuulamaa akka cufamu godhe. Miseensonni isaa baay'een qabamanii, baay'een ajjeefamanii, baay'een immoo biyyaa ba'an. Taaddasaan kana hunda jalaa bahee garuu hidhaa manaa kana jala waggaa 3 booda dhokatee jalaa bade. Kanatti aansee loltoota Oromoo sadarkaa olaanaarra jiran wajjin ta'uun fonqolcha mootummaa yaalan. Haayile Sillaasees ajjeesuuf karoorsan. Fonqolchi sun garuu odoo hin milkaa'in hafe. Taaddasaan qabamee umuriin isaa dulloomaa ta'uyyuu garmalees reebamee murtiin ajjeechaa itti murtaa'es boodarra gara hidhaa guutuutti jijjiiran. Warri isaa wajjin fonqolcha irratti hirmaatan baay'een garuu ni ajjeefaman. Taaddasaan boodarra hidhaadhaa gad lakkifamee galamsootti hidhaa mana jalaa akka turu godhan. Taaddasaanis yeroo kana geggeessitoota Oromoo bebbeekamoo kan akka Baaroo Tumsaa, Elemoo Qilxuu, Hasan Ibraahim, Ahmed Hundee Taaqii fi Sheek Bakrii Saaqalloo wajjin wal quunnan. Waxabajji 1964tti Itoophiyaan jeequmsa keessa waan seenteef impaayerri Itoophiyaa dadhabee Taaddasaanis carraa kanatti fayyadamuun galamsoodhaa miliqee gara Finfinneetti deebi'e. Dargiin waraana aangoo mootummaa of harkaa galfatee Taaddasaan ministeera dhimmaa keessa akka ta'uuf gaafate. Taaddasaanis kana fudhachuu dide. Erga yeroo lammaffaatiif didee booda humni poolisii akka to'annaa jala akka oolchuuf ajajan. Taaddasaan kana jalaa miliqee loltuu fincila waraanaaf Shawaa keessatti gurmeessuu jalqabe. Loltuu keessatti hiriyoota isaa kan turan kan akka Koloneel Haayilee Raggaasaa, Meejar Abbabaa Gabramaariyaamii fi dhumarratti Jeneraal Jagamaa Keelloo isatti dabalaman. Kabajamaan gooticha wareegame Elemoo Qilxuuf jecha maqaa waraanni isaa itti fayyadamaa ture waraana bilisummaa Oromoo maqaa jedhamu jalatti socho'uu jalqaban. Taaddasaa Birruu finciltoota geggeessaa kan ture yoo ta'u, Jeneraal Jagamaa Keelloottiin ganamee Haayiluu Raggaasaa wajjin booji'an. Taaddasaa fi Haayiluuttis hidhaan umurii guutuu itti murteeffame. Boodan kun dargeedhaan gara ajjeechaatti jijjiirame. Taaddasaa Birruu Haayiluu Raggaasaaf geggeessitoota Oromoo ta'an baay'een gaafa bitootessa 18-1975 ajjeefame. Waraanni bilisummaa Oromoo garuu qabsoo isaa kan itti fufe yoo ta'u bara 1976tti qaama adda bilisummaa Oromoo ta'e. Taaddasaa Birruu Oromoota baay'ee biratti akka abbaa sabboonummaa Oromoo kan ammayyaatti ilaalama. Barsiifni inni waa'ee eenyummaa Oromoo irratti gochaa ture dhaloota Oromoo haaraa kakaase. Kunis aadaan, afaanii fi eenyummaan Oromoo akkasumas sochiin bilisummaa Oromoo akka finiinu godhe. Waliifi waliin marmaari, falmii biyya kee baraari. Waliifi waloon marmaari, falmii saba kee baraari.